Maqaa gooftaa Yesus Kiristoosiin akkam jirtu hundumti keessanii sagantaa keenya jimaata galgala immoo gaafa wixataatiif gaafa jimaataa galgala kan nuyi sagantaa kana gochaa jirru obboloonni immoo sagantaa kana hirmaachuudhaaf ammas toora tajaajila kanaarra jirtanii baga nagaadhaan dhuftanii hundumti keessan gooftaadhaaf galanna ta'u. Iddoo kanatti argamtanii immoo waaqayyoon waaqeffachuudhaaf akkasumas dubbii waaqayyoo barachuudhaaf warri murteeffatanii jirtan yeroo keessan kennitanii jirtanii hundumtuu waaqayyo immoo akka inni nu eebbisu nan amana maqaan isaa bara baraan eebbifamu. Waaqayyo nu eebbisa firoota koo obboloota koo nu eebbisa gooftaan eebba isaa gadi nu naqa wajjiniin immoo yeroo gaarii dabarsina jedhee nan amana gabaabsinee waaqayyoon kadhanneetu walii wajjiniin itti fufnee dubbii kana baranna maqaa gooftaa keenya Yesus Kiristoosin galanni siif haa ta'u yaa waaqayyo gooftaa keenya durdur kan turte bara hamma bara baraatti kan jiraattu ati waaqayyoodha maqaa gooftaa keenya Yesus Kiristoosin galanni siif haa ta'u uumaa keenya fayyisaa keenya har'as taanaan jireenyi keenya siin qajeela har'as taanaan jireenyi keenya siin karaarra bu'a. Yaa waaqayyo galanni siif haa ta'u ulfinni siif haa ta'u maatiin keenya jireenya fuuraa keenya foonittis taanaan jireenyi nuyi jiraannu yaa waaqayyo siinitu qajeela siinitu karaarra bu'a maqaa gooftaa keenya Yesus Kiristoosin isa hammarraatti nuuf qajeelchiteef isa hammarraatti karaarra nu buufte hundumaatiif ulfaadhu ammas immoo gooftaa kanaan booddeetti yaa waaqayyo akkamittiin akka jiraannu ogummaa sibraa ta'e akka nu hidhachiiftu guddachuutti immoo hafuuratti guddachuudhaaf furtuu kanaaf ta'u akkati nuuf kennitu harki keenya qullaa akka hin taane yaa waaqayyo gooftaa ati istiraatejii sibraa ta'e nuuf laattee beekumsa sibraa ta'e nutti naqxe yaa waaqayyo bara keenya hafe kana gooftaa mo'ichaan deddeebinee gooftaa ulfina keetiif dhaabbachuu akka dandeenyu nu gargaari. Yaa waaqayyo kan hojii keetti bobba'an hundumaa hafuura keetiin isaan utubi kan yaa waaqayyo mana kee ijaaruutti bobba'anii hojii kee hojjechuutti bobba'an karaa adda addaatiin kallattii adda addaatiin kan dhaabatan hundumaa ati eebbisi eebbi kee nurratti dhangala'u dubbii keetiin soor galgala kana yeroo gaarii nuuf kenni maqaan kee bara baraan haa eebbifamu ulfinni siif haa ta'u maqaa gooftaa keenya Yesus Kiristoosiin ameen haaleluyyaa. Waaqayyoon egaa baay'ee guddisnee galateeffannaa galanni gooftaadhaaf haa ta'u akkuma yeroo darbe isinitti himee waa'ee guddina hafuuraati kan nuyi dubbachaa jirru waa'ee jireenya hafuuraa lallachiiseetu irra deddeebinee dubbachaa jirra eeguman tajaajila kana jalqabee kaasee waa'ee jireenya keenya hafuuraa waaqayyo wajjin waa'ee tokkummaa qabnuuti kan dubbataa jirru. Arras immoo barumsuma waa'ee guddina hafuuraa kana lallachiisee qabxii isa jalqabaa torbanni darbe wixatta darbe kaniin isinii wajjiniin dabarsee irratti dubbachuudhaani har'a immoo akkasumas waa'ee qabxii tokkoffaa sana gara dhumaa kan yaada jiru eegan samaraayizii godhe booda isattaan immoo isa har'aatti darbinee walii wajjiniin ilaalla jechuudha qabxii isa lammataa guddina hafuuraa keenyaa fi wantooti nu barbaachisan maanni inni tulaalaa jirra akkuma si yaadattanii hafuuratti guddachuun keenya jireenya hafuuraatti guddachuun keenya giddiidha waaqayyo guddina nurraa barbaada waanuma waaqayyoon wajjiniin dabarsinutti fooyya'uutu nurra jira guddachuutu nurra jira isa jedhudha kaniin haasa'e ani yeroo darbees dhimma kanarratti baay'ee walii wajjiniin dudubbanneerra obboloota koo waan waaqayyoo biraa nuuf kenname hundumaatti fooyya'uu guddachuutu nurra jira guddinni keenya baay'ee murteessaadha isa jedhu dudubbannee turre yaadattu akkuma har'aa itti barachuudhaaf itti bobba'ani kana baay'ee barbaachisaa waan ta'e kana immoo akkamittiin karaarra buufanna akkamittiin itti geggeeffanna inni jedhus immoo baay'ee itti dhimminee dhimmicha barree geggeeffachuun baay'ee nurra jira yaada jedhudha innani har'as irra deebi'ee dubbadhu. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u maqaan gooftaa bara baraan haa eebbifamu waaqayyoon guddaan galateeffadha. Hiikii waan hundumaadha harka waaqayyoo keessa jira maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u hiikii waan hundumaadha gooftaa harka jira inni immoo hunduma keenya akkamitti akka nu geggeessu beeka. Waaqayyo bira namni deemi tokko harka duwwaa hin deebi waaqayyo wajjiniin dubbii isaatiin qabatee namni isaa wajjiniin dabarsu tokko harka duwwaa hin deebi waaqayyo yeroo hundumaa nama
nama eebbisuun amala isaati namaaf waan ta'u gochuun amala isaati galanni gooftaadhaaf haa ta'u amma ergaan kun egaa namootuma hundumaa bira ga'ee akka inni immoo ergaan kun kan akka abidda qaqqabatee deemuu danda'u yeroo nuyi sheerii goonudha sheerii gochuun hiruu jechuudha namootaaf hiruu jechuudha hiruun immoo sheerii gochuun immoo amala keenya keessa isa tokko waan ta'eef please share this video kana sheerii godhaati namooti gara biraanis akka isaan dhaga'uu danda'anitti gargaarsa goona jechuudha waan waaqayyo gara keenya fide an akkuman taa'ee dubbii kana dubbisuudhaan dubbachuudhaan waan na hubatame dubbii waaqayyo keessaa isinii wajjin hirmaachuudhaan sheerii isinii godhu isin immoo viidiyocha namootaaf sheerii gochuudhaan akka isaan bira ga'u ka gootanii jaalala gooftaatiin isin gaafadha waaqayyo eebbuma namooti keenya nama eebbisan keessa guddadhu abbee waaqayyo si haa guddisu jedhu ijoolleedhumallee gaafa argani guddachuun wanta barbaachisaadha jireenya namaa keessatti foonumatti illee namni yoo guddachuudhaa baate amma makkanni rakkisaa ta'e beektu hafuuratti immoo namni gooftaa beeku tokko namni waaqayyo wajjin jiraatu tokko namni hafuuraa tokko guddachuunsaa baay'ee crucialidha baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef isa kanarratti wajjiniin dudubbataa jirra kanarratti immoo dubbachuu keenyaaf wanti baay'ee barbaachisaa keessaa inni tokkoffaan eenyummaa keenya yeroo darbe bal'inaan irratti haasa'aa ture yeroo darbe tajaajilan qabaadhe hundumaa kana dubbachuu irratti kan hin dabarse sa'aatii hundumaa eenyummaan keenya baay'ee barbaachisaa namni eenyullee kan Kiristoos taanaan uumama haaraadha uumama haaraa kanatu guddata kan waaqayyo guddisu amala keenya durii ilaalcha keenya durii ejjennoo keenya durii isa haadhaaf abbaa keenya irraa fudhannee dhufne sana miti kan waaqayyo guddisu gaafa lammata dhalachuu keenyaan eenyummaa nuyi arganne sanatu guddata kanaaf eenyummaan sun eegamuu qaba uumama haaraa ta'uun keenya sun eegamuu qaba isattitu waaqayyo resources isaa kenna waaqayyo waan barbaachisaa hundumaa uumama namicha isa haaraa kana isa kan Kiristoos erga ta'e booddee uumama haaraadha jedhamee maqaan kennameef kanattitu waaqayyo damooza kenna waaqayyo barbaachisaa waan ta'e hundumaa nyaata waan kana hundumaa gaditti eegumsa hundumaatti gadhiisa waan ta'eef eenyummaan keenya baay'ee murteessaadha isa jedhu irratti dubbanneerra naachuma irratti immoo Phaawulosi egaa an sichi Kiristoos wajjiniin fannifameera jedhee dubbata fannifameeraan Kiristoos wajjiniin kana booddee ana miti kan jiraatu Kiristoostu na keessa jiraata maleedha fannifameera jechuun immoo du'eera jechuudha namni tokko gaafa du'utu jireenya hafuuraasaa guddachuu jalqaba isa jedhu irrattis irra deddeebinee baay'ee dubbanneerra isuma kana keessatti Kiristoos gaafa gooftaa fudhannutu uumama haaraa taanaa isa jedhu irratti baay'ee cimsinee dubbanneerra yeroo darbe akkuma yaadattanii gaafa Kiristoosiin akka fayyisaa jireenya keenyaatti fudhannutu uumama haaraa taana Yesuus Kiristoos immoo gaafa jireenya keenya keessa dhufee lixu eenyummaa keenya isa durii diiguutti ka'a jechuudha hin diiga haadha isaa madooshaa isaa fudhateetu dubbii isaatiin hafuura isaatiin waan keessa nu dabarsu hundumaatiin eenyummaa keenya isa durii sana diiga jechuudha lafa isaa ta'u mijeeffachuudhaaf eenyummaa keenya durii keessatti moo waan ta'eef eenyummaa keenya isa moofaa keessatti Kiristoos olaantummaa argatee maannoo beekamee mul'atee jiraachuu hin danda'u kanaaf isa diiganni isa keessa keenya diigee mancaa'ee destroy godheetu isa booddee jireenya keenya kana eenyummaa keenya isa haaraatti geeddarame kana bakka jireenya isaatii godhata agartanii eenyummaa balleessuudhaaf irratti hojjetu qaba gooftaan eenyummaa balleessuudhaaf irratti hojjetu qaba waaqayyo gaafa nuyi lammata dhalannu eenyummaan keenya ni moofaani baduu qaba jedheetu irratti hojjeta waaqayyo yeroo hundumaa wanti nuyi keessa dabarru haalli nuyi taanu kun wanti nuyi barsiifamnu kun dubbiin hafuuraa kun hafuurri qulqulluun nurratti bu'u kun wanti nurratti gadi roobu kun biyya lafaa kanarraa akka nuyi keessa dabarruuf waaqayyo wanti inni keessa nu dabarsu hundumtu diiguudhaaf eenyummaa keenya isa durii sana balleessuudhaaf like it has never been there akka takkaa jireenya keenya keessa akka takkaa sana taanee hin beeknetti illee hamma kana tamma geeddaramnutti diiga jechuudha hinuma diiga balleessee iddoo tokkotti harcaatuun seelleen dhabamtu takka kana hundumaa hojiitti jira gooftaani isa erga diigee booddee eenyummaan keenya sun maal ta'eera eenyummaa lalisu ta'eera eenyummaa guddatu ta'eera eenyummaa waan waaqarraa dhufuuf deebii kennu ta'eera argitanii akka kana jedhe
midhaan ni faca'ee biyya lafarratti midhaan ni faca'ee bokkaadhaan gaafachii gaditti roobu lafi midhaan hin kennine lafi hin biqilchine tokko lafa abaaramtuudha jedhe gooftaan keenya illee gaafa dubbatu. Akkuma midhaan erga faca'ee booddee bokkaan gubbaadhaa gadi roobee lafa sana keessaa biqilchu kuni ta'uu qaba. Kuni sirriidhumatti ta'uu qaba. Garuu immoo akkas gaafa piroosesiin kun hundumtu raatu hin guddatu taanaan eenyummaan lafa sanaa rakkina qaba waan ta'eef lafi suni rakkina mataasaa kan qaba waan ta'eef abaaramaadha. Eenyummaan keenya inni durii sun abaaramaadha firoo tokko akkuma beektan. Maaltu abaaramaa isa godhe? Cubbuutu abaaramaa isa godhe. Waaqayyoof abboomamuu diduutu abaaramaa isa godhe. Dubbii Waaqayyoo dhaggeeffachuu diduutu abaaramaa isa godhe. Kanaaf gaafa amma guyyaa tokko Kiristoos Yesuusin akka fayyisaa jireenya keenyaatti fudhannee gaafuma fuulatti gallu asii isatti fuula isa keenya deeffannu akka sana kaaseetu jireenyi keenya kun hojiin mootummaa Waaqayyoo keessatti jalqabame jiru. Qodaasaa guurratee dhufeetu gaa Waaqayyoo jireenya keenya isa durii sana akkaataa yaaduu jireenya keenyaa durii sana ejjennoo keenya sana murtoo keenya sana amala keenya sana qodaasaa fudhateetti lixeetu gaa diigutti ka'a gaafachi diiguu eenyummaan keenya inni haaraani fucha argataa adeema. Eenyummaan keenya ni haaraan fucha argataa adeema. Yeroo kanatu gaa guddinaaf qophaa'a jechuudha. Akkuma lafi xaa'oo argatee midhaan biqilchuudhaaf qophaa'u jireenyi keenya isa uumama haaraa sanatti gaafa bilisa ta'aa adeemutu qophaa'a jechuudha guddachuudhaaf. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Isa kana inni wangeelli nu barsiisu obboloota koo. Isa kanatu nu barsiisa. Isa durii kana anarmee koorraa, abbaa koorraa, sanyii koorraa, qomoo koorraan dhaale amala akkasii jenne akka nuyi baannee deemu hin barbaadu Waaqayyo. Akka nuyi waan sana sirreeffannutu barbaada. Sun sirraa'u qaba. Wanti durii suni keessa keenyaa sirraa'ee qulqullaa'ee bahee nuyi namoota adda biraa taanee akka nuyi dhaabannu uumama haaraa taanee akka nuyi dhiyeeffamnutu barbaada gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Galanni isaaf haa ta'u. Isa kana irratti gaa inni yeroo darbe baay'ee dubbachaa turre waa'een eenyummaa keenya murteessaadha. Waa'ee eenyummaa kana irratti yeroo midhaan sanyii facaasuu bahe namni hojii qonnaa hojjetu tokko midhaan facaasuu bahetu isaan kaan karaa bukkee bu'anii isaan kaan immoo lafa gadi fagoo hin taane lafa cirracha qabu irratti bu'anii sanyiin kaan immoo qoraattii gidduu bu'ee sanyii kaan immoo lafa gaarii irra bu'ee inni akaakuu afurtu jira. Eenyummaa afur isaan mudate sanyiin faca'u kun jennee dubbannee turre. Har'a kanaafi lafa gaarii haa ta'u, jireenya gaarii haa ta'u, jireenya guddachuudhaaf qophaa'e haa ta'u, jireenya Waaqayyo waan Waaqayyo biraa itti dhufu simatee isaan qabatee guddatu jireenya akkasii nuuf haa ta'u jennee yeroo darbe irratti baay'ee dubbannee turre. Gaafa namni tokko kan guddachuu danda'u eenyummaan isaa durii gaafa du'uudha. Eenyummaan isaa foonii gaafa du'uudha. Eenyummaan isaa moofaan gaafa du'utu guddachuu jalqaba jechuudha. Sana ajjeesuu irratti bobba'u nurra Waaqayyo akkuma inni eenyummaa keenya isa moofaa balleessuudhaaf irratti hojjetu jechuudha. Amma namooti jireenya afuuraa isaaniitti geeddaramuu guddaa agarsiisanii eenyummaa isaanii isa durii balleessuu irratti eenyummaa isaanii isa durii dubbii Waaqayyotti maayii ba'uudhaan ayyaana Waaqayyotti maayii ba'uudhaan hafuura qulqulluutti maayii ba'uudhaan Waaqayyo akka eenyummaa isaanii durii sana dabarsu akka inni balleessu warra of itoof kennetu bara kanatti jireenyi isaanii dafee karaarra bu'ee miidhagee argitu jechuudha. Phexros isa duraa boqonnaa tokko lakkoofsa 2-3 yeroo dubbifannu yeroo darbeen dubbifne kana waan ta'eef dubbisuu barbaade. Phexros isa duraa boqonnaa tokko lakkoofsa 2-3 akka kana jedheetu Phexros warra ergaa kana barreessee fi itti dubbata. Isin akka akeeka Waaqayyo Abbaatti Yesuus Kiristoosiif abboomamuuf dhiiga isaatiin qulleeffamuuf hafuura qulqulluudhaan qulleeffamtanii fo'amtaniittu jedha. Waamicha waa'ee fayyina isaanii gaafa haasa'u. Isa booddee garuu maal jedha? Waaqayyo abbaa kee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif dhiifama guddaa gubbaadhaan raanne hafuura qulqulluudhaan qulleeffamtanii fo'amtaniittu ayyaanniif nagaan isiniif haa baay'atu jedha. Isa booddee lakkoofsa 3 irratti immoo Waaqayyoof abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif galanni haa ta'u. Inni araara isaa isa guddaadhaan Yesuus Kiristoos warra du'an keessaa ka'uu isaatiin inni araara isaa isa guddaadhaan Yesuus Kiristoos warra du'an keessaa ka'uu isaatiin abdii isa jiraataa kanatti qabamne akka jiraannuuf
haaraa godhee nu dhalachiiseera waan hin banne waan xurii hin qabne waan gaddeebi'aan adeemnes isa waaqa keessatti isiniif eegamee jiru dabartanii akka fudhattan godheera waaqayyo gooftaan hunduma keenya nu haa gargaaru tokko maal jedha nuyi eenyummaa isaatiinitu isa beekuudhaaf isa fakkaachuut akka darbuudhaaf waan barbaachisu hundumaa nuuf kenneera jedheetu Phexros dubbata obboloota koo waaqayyoof galanni haa ta'u innaa nuyi waaqayyoon Yesuus Kiristoositti amantii gati jabeessa isuma nuyi warra nuyi arganne sana argattanii warra argattaniif caafuu kooti isa beekuudhaan Kiristoosiin beekuudhaan waaqayyoon beekuudhaan isa bira isa gara eenyummaan keenya geeddaramuutti deemuudhaaf waaqayyo waan barbaachisu hunduma isaa nuuf kenneera. Phexros irratti wanti nutti dubbatu maayinni waan sana shaakala afuuraa guddaa bira ga'uudhaaf eenyummaan keenya murteessaa akka ta'etu dubbata. Waan ta'uu barbaadu tokko ta'uudhaaf waan barbaachisu waaqayyo siif kenneera jedhee dubbata. Waan ta'uu barbaadu tokko ta'uudhaaf namni uumame haaraa namni lammata dhalate tokko namni kiristaana ta'e tokko waan ta'uu barbaadu qaba waan ta'uu barbaadu sana ta'uudhaaf immoo waan barbaachisu humna inni ittiin ta'uu danda'u maaninni gumaacha inni ittiin ta'uu danda'u hundumaa kennameeraaf dubbiin waaqayyo kennameeraaf afurri waaqayyo kennameeraaf ayyaanni waaqayyo kennameeraaf waan barbaachisu hundumtuu isiniif kennameera waan ta'eef waan isinii kennametti maay baati isa fakkaachuutti guddadhaa jedhe Phaawulos yeroo inni jajjabeessu argina jara kana bolota ko kanaaf nuyi waan jireenya geeddaramuu danda'uuf waanta barbaachisu hunduma isaa waaqayyo sababa nuu kenneef isa nuu kenne sanatti maay baanii eenyummaan keenya kuni gara waaqayyoon fakkaachuutti geeddaramaa akka ni adeemu waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru yeroo baay'ee namoonni kiristaana erga ta'anii booddee wantoota hamaa wantoota ciccimaa hojjetu wantoota baay'ee namatti hin tolle hojjetu maal isitti fakkaata waaqayyo gaa isa isaan hojjetan sana waan isaan balleessan sana miti kan inni deelii godhu waaqayyo gooftaan waan isaan godhan miti kan inni deelii godhu eenyummaa isa isaaniin kana hojjisiisu irratti hojjeta gooftaan argitanii gaafa wanta nama naasisu tokko arginu eenyummaadha kan sana fide isinii galeera namni eenyummaa isaatu sana fide psychopath jedhu biyya kana keessa yeroo argitan namooti tokko yakka takka sammuun keessa yaadeen beekin hojjetu biyya kana bawarra adii kana gidduu gaafa argitani yakka sammuun nama takka yaadeen beekin argitu yeroo dhagaa'u yeroo tokko maal namni akkamittiin kana godha eenyummaa isaaniitu demon possessed ta'aniiru gaafa demoniin possess isaan godhu gaafa seexanni jireenya isaanii dhuunfatu humanity keessaa badaa jechuudha argitanii natural humanity keessaa badaa deema so sammuun isaanii blind disability yaadi isaanii sababii dukkanaa fi waan godhan hin beekan eenyummaa isaanii completely akka nama hin taanetti isaan geeddareera waan ta'eef eenyummaa isaanii irratti hojjeteera waan ta'eef amma waaqayyo jingaafa jiraannu maanni beektu kana akka beeknu barbaada waldaa kiristaanaa keessumaa warri geggeessinu warri namoota disciple goonu namoota duuka buutota warri kaafnu warri leenjii adda addaa kennu ofuma keenya jireenya keenya gaafa ilaallu kiristaana tokkorraa waan hin eegamnedha kuni ani koo nama gaarii ta'u narra ture nama afuraa ta'u narra ture jennee yeroo itoof ceephaanu jira kanuma generaalii gaafa ilaallu waaqayyo gooftaani har'a yoo sobdee maaliif sobdeedhe waa'ee soba keetii sanatti yeroo balleessu waaqayyo kana beekaasin har'a yoo namni tokko ka'ee ejje maaliif ejji ta'ee waa'ee ejja isaati sana miti kan inni stressi godhee irratti hojjetu waaqayyo maan eenyummaa kana isa hojjisiise eenyummaa isa sobsiise eenyummaa isa ejjisiise eenyummaa isaa sana irratti hojjeta waaqayyo it is who you are you know not what you do what you do comes out of who you are wantati gootu eenyummaa kee keessaa ba'a waan ta'eef argitanii wantati hojjetu eenyuun ta'u kee keessaa ba'a argitanii barsiisaan tokko eenyummaan isaa barsiisaadha har'a fuutanii dhattanii nama dhukkubsataa yoo itti kennitanii irkatti du'a maaliif eenyummaan isaa nama fayyisuu miti wanti inni hojjetu waan eenyummaan isaatiin developed made up ta'e waan inni irraa hojjetamedha materially wanti inni functionii godhu eenyummaa isaa functionii godha jechuudha
akka yeroo darbe dubbadheera kana harkaaf miila ijaaf gurra kana laallachise Phaawulos Qorontos duraarratti wanti inni lafanuu kaa'imaadha amma gurri ani jamiti yoette hin taa'eedhe maaliif eenyummaan isa gurra dhaga'uurra ala waan tokko gochuu hin danda'u gurri kun dhaga'uurma duwwaadha hojiinsa sagalee ala kana jiru harkisee fidee sammuu keenyatti ergu sagalee dhuma ala kana jiru fidu guddaasa ta'u xiqqoosa ta'u frequency isaanii hundumaa eegeetu akka inni itti uumame ilaalaasin frequency sagalee sana eege akka inni gara sammuu keessanitti ergu godha maal ijoollee wanti kun nutti gadi qaba sagalee gadi qabeetu because eeyyuu sagalee guddaa sana akka jirutti fide gurra keenyatu fide hojiin isaa maayini dhaga'uudha ala kana waca jiru ala kana sagalee jiru muuziqaa ta'u boo'icha ta'u fideetu nu biraangaa gurri keenya kun iji keenya kun immoo sagalee yoo ergitan hin dhaga'u sagalee ilaala bari because eenyummaa isaatu kana jechuudha design akka isaanitti godhaman jechuudha kanaaf yeroo namni tokko gurri kun ka'e ilaaluu didee nan dhaga'a malee qaama kana jeequ waaqayyo maal godha iji kun deebi'ee sirriitti ija akka inni ta'u irratti hojjeta malee waa'ee ilaaluu yaaluu isaati sabbakuudhaan waa'ee ilaaluu yaalee dubbii balleessuu isaati haasa'uudhaan yeroo gubu so the Lord always does his business on who we are brothers obboloota koo waaqayyoof galanna ta'u eenyummaa keenya irratti hojjeta gooftaan eenyummaa keenya irratti hojiisa hojjeta gaafa eenyummaan keessa irraa adeemu ati qajeelta bakka eenyummaan keessa irraa era taanaan hojiin keessa duukaa sirraa jechuudha amma nuyi eenyummaan hojjetame irraatu waan gaarii eenna waldaa keessatti eenyummaan geddaramne irraatu waan guddaa eenna eenyummaa hin geddaramne irraa eenyummaa equipped hin taane irraa eenyummaa hin hidhanne irraa eenyummaa ayyaana waaqayyooti hojii waliin barre irraatu wanta guddaa tokko eenna kanaafitu waliyootti bu'iisi keenya baay'ata do not expect a very best thing from a person that his identity never allows him to do that agartani identity sana akka inni godhu nama isaa hin yaamne irraatu expectation in Kenya namar jeeqee fixe bakka kanarraan kan ka'e nama jeeqee fixe bakka walis jeeqne namas jeeqne fin maal irratti hojjechuun irra warri wangeela barsiifnu warri waldaa kiristaanaa geggeessinu warri faarfannaa faarfannu please eenyummaa namootaa irratti xiyyeeffannee hojjennu awwaanan barsiisu dhabeensa ina erga guyyaa gaafa sagantaa kana jalqabeeti waa'ee eenyummaa irratti waa'ee jireenya afuuraa irratti hojjetaa because bara kana keessatti eenyummaa geeddaramee ulfina waaqayyo humna guddaadhaan calaqqisiisu baay'ee qabaachuu barbaanna waan ta'eef kana barbaanna maaliif akkuma silasiniin jedhe waaqayyo ayyaanicha dibaticha resource gubbaa jiru badhaadhummaa gubbaa jiru eenyummaa irratti gannaqa malee nama irratti miti isinittani maal nama irratti gannaqee dadhabe amma eenyummaa identity irratti gannaqa the real identity that represents heaven yeroo representi gootu biyyi lafaa kana irratti waan waaqayyo biraa dhufe hundumaa address details bira dhufachuu kanaaf yeroo baay'ee roon barsiisu baay'ee warri na wajjin dabarsitan dhageessu centerin waaqayyoodha business centerin waaqayyoodha waldaa kiristaanaatiin nan jiru achi ka'ee hojjeta waan hojjetu hunduma waldaan kiristaanaa center isaati waldaan sun resource akka gaariitti waaqayyo bira argachuudhaaf maal gochuu qaba identitiin see gara Iyesuus gara inni seetti qopheesseetti adeemuu qaba identitiin keenya eenyummaan keenya jijjiiramuu qaba jechuudha eenyummaan keenya baay'ee murteessaadha eenyummaan keessa namoota waaqayyo barbaadu akka ta'uufi waan barbaachisu hunduma waaqayyo isiniif kenneera የመለኮቱ ኃይል የለፋና ማርፋት የመለኮቱ ኃይል በገዛ ክብሩና በበጎነቱ የጠራንን በማወቅ ለሕይወትና እግዚአብሔርን ለመምሰል የሚሆነው ነገር ሁሉ ሰጠን አገርተኒ እግዚአብሔር የጠራንን በማወቅ የሰንዋም ቤኩዳፍ akkasumas immoo waaqayyoon fakkaachuudhaaf waan nu barbaachisu hunduma nuuf kenne dubbata waan nu barbaachisu hunduma nuuf kenneera jedheetu dubbata galanni gooftaadhaaf haa ta'u haleluuyaa
maqaan gooftaa bara baraani kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf firoo tokko yeroo wanti tokko uumamu namni tokko yeroo waa balleessu, namni tokko yeroo waldaa jeequ, yeroo mana isaa jeequ, yeroo jireenyi isaa ol ba'ee gadi bu'ee akka sagalee waaqayyo jedhutti jiraachuu didee yeroo hundumaatti baay'ee baazardi taanu yeroo sana wanti nu irratti hojjennu gochaan sila ganama godhe irratti tun ta'in kan mari'achuun nurra jiru. Balleessaan kaleessa balleessa irratti tun ta'in kan mari'achuun nurra jiru. Mareen keenya, xiyyeeffannaan keenya, hojiin keenya maal irratti ta'utu irra jira? Eenyummaa isaa irratti ta'utu irra jira. Identity isaa irratti ta'utu irra jira. Because it matters. Achi keessa maal jedhe isinitti fakkaata? Burqituu hamaa keessaa bishaan gaarii buddisuu hin dandeessu jedhe gooftaan. Danda'amaa jedhe. Bakka kakkifuu mincedhe xuruu haa eeqqaddaam jedhe. Hammin burqituu waan gadhee marzii baaftu keessaa bishaan qulqulluu taliila ta'e baafachuu akkuma hin dandeenye. Muka hamaarraa ija gaarii fuuchuu hin danda'amu. Mukichatu hamaadha waan ta'eef iji isaa gaarii hin ta'uu hin danda'u. Burqituun boolli isaa sun hamaadha waan ta'eef bishaan isaa sun qulqulluu ta'uu hin danda'u. Bishaanichi qulqulluu akka ta'u yoo barbaaddani lafa burqu sanatti irratti hojjedha. Iji isaan isin irraa nyaachuu barbaadan akka bareedaa ta'uu barbaadani mukichuma dhaabaa isaa sanarraati dhaqaatii isarratti hojjedha. Muki gadhee ta'e iji gaarii ta'uu hin danda'u. Burqaan boollaa sun immoo gadhee ta'e hamaa ta'edha. Bishaan qulqulluu taliila ta'e argatanii dhuguun hin danda'amu. Kanaaf akka kanatti irratti hojjedha. Maal jedhe isinitti fakkaata? Qodaa waynii moofaatti waynii haaraa hin naqaniidha. Identitiin qodaa sanaa waynii kana kan baachuu danda'u ta'utu irra isarraa eegamu duwwaa miti dhaggeeffadhaas. Isa nurraa eegamu akkuma boolla burqituu gadhee ta'e irraa bishaan gaarii buufachuu hin dandeenyu akkumaan jedhee sila isinitti hime. Waaqayyos immoo maalittitu gadi naqa isinitti fakkaata? Waan fitii godhutti gadi naqa. Waan isa biraa ba'e jireenya baachuu danda'uttitu gadi naqa. Waan isa biraa ba'e waan consistent yeroo hundumaa jireenya keenya keessatti mul'achuu danda'u tokko jireenya baachuu danda'u gaafa nu qabaannu gadi nutti naqaa jechuudha. Akka kana dhageessanii qophaa'oo ta'uun barbaachisaadha. Innis immoo eenyummaan keenya, identitiin keenya baay'ee very crucial jedhee yeroo darbe isinitti dubbadheen ture. Wanti cimaan asirratti qabsiisa kooratti wanta barreesse iyyuu bakka wanti cimaanii cubbuu nuyi hojjennu miti. Jireenya cubbuu sana nu hojjisiisu humna cubbuu isa jireenya keenya keessatti operate godhu sana inni dubbii cimaan. Cubbuu nuyi har'a goone yookiin kaleessa goone erga gooftaa beeknee booddee wantoota nuyi balleessine miti. Wanti nama yaaddessu balleessaa keenya sana tun ta'in eenyummaa balleessaa sana itti fufiinsaan nu hojjisiisaa jirudha. Isarratti dhandhee root cause isaa barbaannee buqqisuu, ilkeessaa buqqisuu, jireenyicha sana akka inni transformed hin taane waan hudhee qabe irraa kaasuudha malee effect isaa waan inni uume tokko treaty gochuudhaan yeroo keenya gubuun nurra hin jiru. Akka kana argitanii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa kanarra yeroo jiraate maal jedhe dubartii sanaan yeroo darbe dubbadheera waldaatti gaafan dubbadheera gaafa maal jedheen isinitti fakkaata? Dhaqiitii abbaa manaa kee waamii kottu jedheen. Jireenya see mana keessaa qabdu amma mana kee inni jirullee abbaa manaa kee miti. What she does routinely waan iseen keessa jirtu lifestyle iseen keessa jirtu treaty gochuu barbaadanii cubbuu iseen har'a gooteetu hin ta'e. Entire life isee waan qabee jiru identity isa bilaashe ta'e sanatu treaty gochuu barbaade isatu addressii gochuu barbaade. Isa gaafa dhaqee itti bu'ee jedhutu dubartiin kun lafa lixxu wal'aalte mataan seennaan na jechuudha. Ati raajidha jechuudha. Waa'ee raajii waa'ee maal aqiitii abbaa manaa kee waamii kottu. An abbaa manaan qabu jetteeti. Ugaa jettee abbaa manoota 5 qabda turte. Inni ammas wajjin jirus abbaa manaa kee miti. Temporarily visit si gochuu dhufe. Hundumtuu visit si godha. Routiinii akkasii keessa jiraata. Jireenyi kun immoo jireenya waaqayyo irraa si fageessa adeemudha. Masiihinni gaaf tokko dhufe nutti mannatti jette sun iyyuu jireenya isaaf ta'u miti. Gaafa ni challenge godhu life in se completely qodaa bishaanii see okkotee see achitti gattee baatee deemtee magaalaa Samaariyaa deemtee waan godhe hundumaa isanatti me kottaati ilaalaa jetti. Namni isin dhiba gaafa seen dhattee himtu beeku jireenya see nama namni dhaga'uun turre dubartiin sun nama ejjatti qabamtee jiraattuudha. Garuu gaafa deeply gooftaan isee tuqu transformed life baatattee magaalaa lixxee gaafa seen achi waamtu namni haasaa dubartii namni dhaggeeffannee kana dhagaanii magaalaan hundumtu citanii ba'anii dhufan.
eenyummaa keenyatti habu gooftaan maqaa Yesus Kiristoosin eenyummaa qe'ee keenyatti habu eenyummaa keessa keenyatti heavenly citizenshipin keenya suni bakka confirmed ta'utu irra jira passportiin keenya qabachuun irra jira paasii keenya qabachuun irra jira eenyummaan inni waaqarraa keessa keenyatti strongly implemented ta'e yoo ta'e malee obboloota koo baay'ee rakkoodha waan ta'eef waaqayyo hunduma keenya nu gargaaru isa kanannani waa'ee eenyummaa keenya irratti nan dubbadha dhuma irratti wantan jechuu barbaadu guddinni afuuraa namichi inni haaraan uumamni haaraan kan inni ittiin mul'atudha uumama haaraa ta'e abaluu gaafa jennu kan uumama haaraa ta'uun isaatti mul'atu guddina afuuraatiin mul'ata jechuudha gaafa gabbata fooyya'a adeemutu kun ta'a jechuudha galanni gooftaadhaaf ta'u lammata qabxii gosa lammataatti darba isa kana dubbadheen immoo raawwadhaa saharraa dhuma irratti waan tokko isinitti beeksisu barbaada waan ta'eef lammata irratti wantan dubbachuu barbaadu guddina afuuraatiif wantoota nu barbaachisan keessaa tokkoffaa irratti eenyummaadha isiniin jedheera guddina afuuraatiif lammaffaa irratti kan nu barbaachisu immoo nyaata food nyaata migib nyaatatu nu barbaachisa akkuma qaama keenya isa mul'atu isa kan foonii kanaafi nyaati sirraan tokko itti maxxanee migibsa jedhan baalaansidii wanti ta'e nyaati wal qixaan tokko akkuma barbaachisu akkasumas immoo jireenya keenya afuuraatii fi nyaati wal qixaani waaqayyo biraa dhufe nyaati afuuraa baay'ee barbaachisaadha guddina afuuraatiif nyaati barbaachisaadha ilaa masra deebi'inaasa namni waan nyaatu fakkaata jedhama waan nyaatu namni nyaatu tokko hin guddata qaamni isaa hin baa hojjaa dabalaa deema sammuun isaa kun ifaa deema iji isaa kun sirriitti argaa deema gaafa nyaatitti irrataa deemu namni iji isaa sirriitti hin argu sammuun isaa sirriitti hin yaadu maanni deformation irratti uumama deformity ta'a akka inni itti guddatu jechuudha rakkina dhukkuba adda addaatti saaxilamaa adeema ijoolleen nyaati irratti warra dadhabduu gadadoo akkuma isaan ta'anii akkuma kana namoonni nyaati afuuraa itti irrates jireenyi keenya afuuraa yeroo nyaati itti irrates akkuma kana luusuu dadhabaa gadadoo ta'ee hafa obboloota koo kanaafi waa'ee kanarratti nan immoo har'a haasa'u asirratti gaafan haasa'u barbaadu jireenya biyya keessa jirru kana keessatti jireenya warra qaroomee kana keessatti rakkina tokkotu jira anorexia kan jedhamu rakkina fayyaa tokkotu jira anorexia jedhama afaanii warra adii kanaati anorexia jechuun immoo haalli nyaataa keenya ammagaagabs ምንድነው ይሄ eating disorder jedhama akka disorderii gaafa ta'u namni tokko gaafa nyaachuu dhiisu namni tokko waan qaama isaatiif ta'u nyaachuu gaafa dadhabu jarri warri anorexia kanaan dhukkubsatan namoota akkamiiti isinitti fakkaata nyaatuma qax godhanii dhaabanii itti dhiisanii hamma nyaachuun irra jiruu fi ayinataa nyaachuun irra jiru sirriitti qaama isaaniitti kennan waan ta'eef maaliif kana godhu huqqatanii mul'achuudhaaf jedhanii huqqatoo du'oo ta'anii mul'achuudhaaf jedhaniitu maaliif huqqataasa du'aa ta'uuni biyya lafaa biratti sadarkaan isaa ol ka'aa deemu waan ta'eef biyya lafaatti bareedanii mul'achuudha jedhaniitu fayyaa isaanii adagaarra buusaa deemu namatti bareedanii mul'achuudhaan masfartii nama ulaagaalee nama guutuudha jedhaniitu ofii isaanii immoo saaxila rakkinatti of saaxilaa deemu anorexiyaan kun eating disorderiin kun dhukkubatti ta'a jechuudha sammuun isaanii sirriitti rationalizing godhu iji isaanii sirriitti hin argu because there is no enough nutrients nyaata keessaa dhufu jireenya isaanii keessa hin jiru sammuun isaanii nutrients barbaadu hin argatu iji isaanii nutrients barbaadu hin argatu qaamni isaanii nutrients barbaadu hin argatu qilleensi karaarraa dhiibee isaan baasu barbaada egaa amma nu qadheeradhaniitti nuuf jajuu jedhaniitu keessi isaanii immoo akka jirutti nyaatamee umaa jechuudha anorexia kanaani warra huqqatee mul'achuu barbaadetu anorexia kanaan dhaama waa'ee kanarratti beektu hin argitu namoo yeroo tokko documentary tokko nan ilaala documentary sanarratti namooti anorexia kanaan dhaamanii waan isaan ta'anii waan jireenya isaanii irra ga'e utuu argitanii baay'ee dhuma nama gaddisiisa waaqayyo gooftaan garuu nu haa gargaaru eenyutti bareednee mul'achuu akka barbaannu eenyutti akka miidhagnee mul'achuu barbaannu waaqayyo miidhagnee mul'achuu barbaanna moo amma ganan fida dubbicha waa'ee afuuraa keessa galchaa gaafa deemnu namoonni kuni namootatti eenyummaa isaanii namootatti agarsiisaniif jedhaniitu jireenya isaanii qaama isaanii waan isaan barbaachisu dhowwatu dinaayii godhu qaamni isaanii kun gaafa uumame waan barbaadu qaba
irra darbaa sin barbaadu gadi hir'uu sin barbaadu. Irra darbaa gaafa ta'us gaarii miti gadi hir'uus gaafa ta'u gaarii miti. Eenyummaa isaanii isa namatti agarsiisan sana bareechuudhaan isa namatti agarsiisan sana huqqatanii mul'atanii nama successfully ta'edha namni huqqates jedhu ideology biyyi kun lafa keesse bira ga'u jedhaniitu qaamni isaanii kun waan isaan barbaachu waan inni isaan irraa barbaadu dhoowwatu jechuudha. Akkuma kana manfasaawii anorexiyaan jira isinitti himaa. Anorexiyaan afuuraas akkuma kana jira. Mikniyaati isaa jireenyi keenya afuuraa kun nyaata barbaada hin beela. Hin dheebota hin beela yeroo inni beela'utti beennee yoo itti nyaachifne malee yeroo inni dheebotutti beennee yoo obaafne malee bishaan isa kana tun ta'in kan inni dhugu nyaata amma nyaata na bira jiru nyaata isa nuyi afaaniin ganama qursiin isaa irbaata jenne nyaannu kana utuun ta'in afuurri keenya lubbuun keenya ni lammata dhalate kuni egaa jireenya waan ta'eef hin dheebota nyaata olii ta'e dheebota bishaan olii ta'e dheebota maanno nyaata olii ta'e beela'a bishaan olii ta'e dheebota kanaaf yeroo hundumaa maal ta'a spiritual anorexia nu qabateera jechuudha. Spiritual anorexia nu qabateera. Maanna asirratti wanta lafa kaa'u barbaadu namooti biyya lafaa kanarratti hiriyoota isaanii biratti nama fiti godhu ta'anii mul'achuu gaafa jedhan lafa hojjetan tokkotti nama fiti ta'e tapha achi jiru qalbii achi jiru qoosaa achi jiru appearance achi jiru agarsiisuudhaaf gaafa jedhanitu baay'ee gara waan hafuuraatti madaquun barbaada. Yoo baay'ee nama gara hafuuraatti madaqanii achi keessa galanii achitti anfiti na godhanii soraatu waan ta'eef lubbuu isaanii kana anorexiyaan balleessu. Lubbuu isaanii kana soora barbaachisu gaditti naqan soomiidhaan haa ta'u kadhataan haa ta'u dubbifachuudhaan haa ta'u wangeela barachuudhaan haa ta'u podcast dhaggeeffachuudhaan haa ta'u viidiyoo sirriitti jireenya namaa guddisu dhaggeeffachuudhaan haa ta'u kanatti of hin madassan. Yoo ammaate sanbata waldaadhaa quduwwaadhaan jireenya isaanii geggeessu sanbata namni torbanitti guyyaa tokko nyaatee lubbuudhaan jiraatu jira ittanii yaadduusin torbanitti guyyaa tokkitti midhaan nyaattanii hin jiraattu. Akka kana gama anorexiyaan keessa jireenya hafuuraa miidheen anna keenya qacaacessee nanna hafuuraa ajjeesee midhaan dhabiisii ajjeesee huqqisee ajjeesetu akka kana lubbuun keenya anorexiyaadhaan dhaamaa jirte jechuudha. Hafuurri keenya keessa inni silaa guddatee nyaata argatee guddatu huqqatee badaa jechuudha lafarra. Argitanii hammumallee gaafa ilaallu Facebookii gubbaa deemaa ilaala YouTubeii gubbaa deemaa ilaala podcast adda addaa kan namoota keenyaalee podcastiin badaan jiru deemaa ilaala maaltu jira isinitti fakkaata wanta nyaata ta'e anorexiyaatti waan nama eegu akkaabii sana yoo dhaqxan gabaan hin jiru nyaata hin barbaadu namni. Devotionally numa baga devotionally ma ho'anii numa waa godhan tokko duwwaa argannaan hin ga'ee jedhu maal namni attamiti shaayii duwwaadhaan jiraata maal namni attamiti buna duwwaadhaan jiraata jireenyi keenya kun shaayii duwwaadhaan hin jiraataa akaayii duwwaadhaan hin jiraataa jireenyi keenya kun buna duwwaadhaan hin jiraata waan nu danama shaayii gaafa dhunnu bakka amma waan midhaan nyaanne hin fakkaatu bakka nuti tole akka namni tokko biyyatti yeroon biyya turedha church leaders waame trainingii nu kennaa ture nama biyya Ameerikaa karaati namni suni na ETC keessaatu theology barsiisa namni kun nama beekamaadha. Inni maal jedhee ani biyya kana keessa biyya Itoophiyaa keessa wanti baay'ee natti tolu maan yoo jettanii shaayii keessanii jedhe. Shaayii keessan baay'een jaalladha. Maaliif beektu sukkaara baay'ee qaba. Sukkaaratti galagashi beektu kan nuyi warri biyya sukkaaratti galagashanii dhuguudhaan beekamoodha. Sukkaaratti galagashitanii kennitu abee gaafan dhuguu waanuma miilii guddaa nyaadhe natti fakkaataa. Kanaafi amma gaafa namni tokko beela'ee jedhu shaayii keessa yoo dhuge maal na barbaachisa nyaateedha. Itti dhiisee dhumatu nyaata isaas dhiisee karaarra bu'aa. Utuu achiin siqin garuu deebi'ee beela'utti ka'aa. Amma isin amantoota waldaa dhufanii shaayii sukkaarritti baay'eetti kennitu yeroo baay'ee. Dhugaadhaan isinitti maa dhaggeeffatu. This happened maybe 20 years ago or something. Wanti kun kan inni sagantaa sanarratti hirmaadha. Ila sukkaara maanno shaayii sukkaarritti baay'eetti kennitu namooti sanbata ganama gaafa waldaa dhufanii carraanuma argameen gaafa gara waldaa dhufan shaayii sukkaarritti baay'eetti kennitu isa booddee nyaadheera quufeera si'anii faarfatu dhandhi isaanii maalitti maa quufteetta baqa nyaatteetta hidhaa inni utaaluu faarfatutti tolee gaafa ba'anii mana isaanitti galuuf jedhanii utuu mana hin gahin beela'utti ka'u. Mitiire shaayiidhaan namni laanchisa shaayii burcuqoo tokko dhugu jira. Yeroo sanaaf isi cufa bakka naa ta'e irratti gaata akka ture maal godha gochuutti si beelessutti ka'a.
akkasittiin akkamitti jireenyi namaa achi siqaa akkamitti waldaa kiristaanaa keessa nyaati dhibe waldaan kiristaanaa amantootarraa waan guddaa eeddii guddina hafuuraa akkamitti waldaan kiristaanaa namootarraa eeddii namootis mataan isaanii midhaanirraa of kutanii dhukkuba enereksiyaatiin gubachaa shaayii duwwaa dhugaa yoo raajii arganne duwwaa raajii keenya dhaggeeffachaa yooruma waan tokko arganne isee duwwaa dhannee harka rukutannee taphannee galaa how on earth can we grow brothers akkamiti guddannatani jaaddu nyaata barbaachisa male nyaata nu barbaachisa lafee qorqunu gaafa dalgaanni keenya kun sirriitti jabaate nyaati gaafa eduu namni maalta formita an isa formita qoromsatti dhufullee qaama sanaan ofirraa deebisa waan asaasa diinaalee sammuunsaa brilliantidha sagalee waaqayyooti waan ta'eef asaasa diinaa beeka Paulos yaada seexanaa nu hin dagadu ni jedhu ko sababa sammuunsaa hojjetuufi nama guddatetu beeka waan sana Inereksiyaa afuuraa maqaa Yesus Kiristoosin waaqayyo nurraa hacabsu isa kanaga dhaggeeffatanii obboloota ko inereksiyaa afuuraa kan jedhamu jiran nan isiniin jedheef kanaafi mikniyaati isaa maanni namoonni kiristaanonni baay'een biyya lafaatti bareedanii mul'achuudhaaf jedhaniitu biyya lafaatti bareedanii mul'achuu barbaadu waan ta'eef yeroo baay'ee waan afuuraatti hin dabarsan. They don't want to waste their time listening to the word. They don't want to waste their time praying. Because they don't have time for that. Sanaaf yeroon qabani. They got a lot to do out there. Alatti waan baay'ee lafa gadi ba'anii waan baay'ee waan hojjetan qabu waan ta'eef. Kanarraan kan ka'e inereksiyaan itti taphata. Namni mogoleensa akka kana godhate, mogoleen afuuraa akka kana godhate. Danda'een dhaabatu, danda'ee yoo ka'ee sagalee waaqayyo sa'aatii walakkaa dhaggeeffachuu hin danda'u. Irroom anan isa hin danda'u. Waan irra ga'u trial jireenya isaa irra ga'u qabxiin kun isa daffaan kana obboloota koo inni cimaadha wanti tokko gaafa irra ga'u tokkichaan dur harka kenne raate bakka that's the end of the world hirraate jechuudha baay'ee wanti nama gaddisiisu bara keenya waldaa bara keenya keessatti dhugaan isinitti ambaran gooftaa fudhadhee bara dargiiti baran gooftaa fudhadhee kiristiyaanni tokkoon mataatti baayibilii qaba tokko edha mataatti daftarii masburii qaba daftarii faarfannaa qaba namni daftarii faarfannaa koo teessera hundumtu gaafa dhaqee jilgeenfachuu daftarii faarfannaa isaa banateetu faarfata achirraa faarfata macaafa isaanii immoo itti du'anii maaliif har'aa borii argachuu hin danda'an waan ta'eef akka inni jalaan cirbine itti du'anii eeggatu maaliif baay'ee hojiin itti baay'ata macaaficha waan ta'eef achi galagalchan yeroo kadhatan hin dubbisu yeroo ka'an hin dubbisu yoo achi deeman hin dubbisu yoo deebi'an hin dubbisu obboloota dubbisu yoo dhaqan taa'anii haasa'anii feeksukii goroggoraa oolaniin kaa'ani achi kaanan macaafa isaa dudda keessaa baafateetu dubbisa wangeela kadhatee deema kanaaf macaafa qulqulluu amantootaaf dhiyeessuu ture hojiin keenya baay'een dur nan yaadadhaan biyya Israa'eliitu macaafa qulqulluun tokko dhufti xiqqoon tokko isee yeroo hundumaa hin barreessina nu ergaa maaloo nu ergu amantooti akka jirutti macaafa kana hirmatu hin fudhatu maaliif macaafa kun na jalaa dhumeedhu baay'ee hojiirra oola waan ta'eef hin ciccita jala hin dadhabaa jechuudha hojiin itti baay'ate har'a macaafi nu bitanne waggaa 10 nu duukaa ta'a waggaa 10 maaliif qulqulluu ittiin bu'amu ka maal ta'ee dullooma fayyaa ta'a maal ta'ee dadhaba fayyaa ta'a daftarii masburii moo daftarii faarfannaa moo basuma maal faarfattooti iyyuu hin qabanii hankoo dhiisaati hennateen waan isin dhibbu keessaa jireenyi keenya kun nyaata akka inni barbaadu Ebakachu waaqayyo gooftaan nu gargaaru baal obboloota ko jireenyi keenya kun nyaata barbaada nabeelesse har'an jennu yeroo tokko nabeelessa hin jedha nabeelesse keessi keenya afurri keenya gaafa beela nyaata nyaachuu shaayii duwwaadhaan waan minminiidhaan jireenya jiraachu waan swiitii duwwaadhaan jireenya jiraachisuu dhaafi carraaqii gaafa goonutu rakkoo ta'e adaraa keessanii waaqayyo nu gargaaru ammatu asila sagantaan kun dhugaa resenti gochuu barbaade miti dhugaadha nama am so much happy namoota na dhaggeeffataaran kuni namoota salphaabti namoota baay'eedha kan na dhaggeeffataaru maqaan gooftaa bara barana eebbifamu inna ammatu sagantaan kun sagantaa raajummaati tuute raajii raajaa tunte tu walittiin kutin raajii raajaa tunte utu walittiin kutin kadhannaa duwwaadhaan geggeessaa jira tunte namni 200 300 man jiru asirra sila You see
how we approach life akkamitti kan life qabannu argitanii nyaati akka waan nun barbaachifne dhugaati duwwaadhaan akka nama jiraatutti yeroo hundumaa jiraachuu barbaanna an obboleessa keessan baay'ee keessanis hangafa keessanin ta'a baay'eedhaan obbolaan isiniif ta'a warra kaaniif immoo mucaan isiniif ta'a garuu waaqayyo maaliif yeroo kana nuuf kenne akka nu wal gorsinu akka nu walitti dubbannu akka itti wal oofnu miti haaluma jirru keessatti wal oofuun barbaada haalan keessa jirutti na oofuun isin irra jiru no obboleessa koofissaa directioniin kee kuni akkasi kana hir'ifteetta kana motti dabalina minaan jedhu hammam akka ni waa'ee koo jaalala guddaadhaan qabame achirratti hambaran baay'ee na jaallata bakka baluun jedhaan dhugaan isinitti hima baay'ee na jaallata hi'iin koo akkas miti an bara jalqaba waldaa mulongeelitti jalqaba egaa waltajjiirratti ba'anii lallabuun isiniin kennamu bara waldaa keenya Dambidollootti maaltu ta'aa ture waan cimaa tokkoon isinitti hima itti duutanii bakka mandara keessatti tajaajilli keessan abidda ta'ee qasseelanii jaarsoliin immoo jimaata qabna sagantaa kadhannaa jimaatatti isinii kennama sagantaa jimaataatti isinii ba'a amma taa'een baramee tajaajileeni sagantaan jimaataa naa ba'e isinii galee sagantaa jimaataa naa baasanii manii ani immoo sagantaa jimaataa sana tajaajiluufi torban lama ta'a kan hin tsoome kadhadhee kan hin wangeela dubbisee yaa gooftaa nan dhiisin gaa qobaa koo maal abbaa koo nan dhiisin qobaa koo maal jedhin saba kana dura dhaabadhaa inni jedhu immoo beektu gaa yeroo sana warri turtan beektu mariyooti koo warri tajaajila guddaarra jiran har'ayyuu jala kan na bukkee ture innaa achi baheenii gaafa sana dhaqeen lallabe dhugaan isinitti hima lallabe waaqayyo na gargaare achirraa bu'e kanaan booda obboleessi koo tokko maal jedhee waaqayyo si gargaaree baay'ee sagantaa gaarii dabarsite garuu waan tokko sirreeffachuu qabdanaan jedhe maanni jedheen utuu lallabduu gidduutti harka kee kiisii keessa kaa'attee agartanii harka illee kiisii kaa'achuun akka waan ija jabummaa guddaatti fudhatame gorsa kana naaf kenne erga bara sanaati hangaban lallaba harka kiisiin kaa'adhu waan isin bukeessa harki koo silaa yoo achi wixxifata saatitti kiisii keessa taa'uun qabu inna garuu achi inni tokko maalaan kana sagalee kana akka itti dhiyeessite sagalee bareedaa garuu irraanne bakkaan hin geenye jechicha gidduutti dhiiste yeroo taanu garuu waan jalqabde dubbii tiksii lallabu jalqabde tokko deemsisi amma dhumaatti yeroo qayyabattus amma dhumaatti qayyabadhu yaadichas gaafa fiddu amma dhumaatti geessi kanatu fidiyaa sin nu ga'eem dhugaan isinitti hima kana abbaan tokko gaafa lallabee buuteenyaa sa'unan taphannan maanni tajaajila isaa har'aa irratti waan isa jajjabeessus waan gorsitanis itti dubbadhaa waliin jenna nuyi giruuppii qabna hin dubbanna waldaa Dambidolloo baay'ee keenya nu nama 4 nama 5 baay'ee lallabbii kan lallabnu kan barsiisnu iddoo sanatti jarri kun immoo attaachiidha walitti walii wajjiniin dabarsina walii wajjin kadhana walii wajjin wal gorsina wal barsiifna obboleessi keenya nu leenjisa isa booddee yaada walii kennina akka kanattiinitu nu keessaa namni tokko utuu naafin har'a waaqayyo iddoo gurguddaarra kaa'ee jira dhugaan isinitti hima maqaa gooftaa galateeffamu awwaa'ee obboloota koo sanaatiif waaqayyoon baay'een galateeffadha maal jechuu barbaadeni you need to eat you need to be fed nyaachifamuu qabna nuyi nyaachifamuu qabna jireenya fuuraa keenya kun aguddatu yoo jenne nyaata argachuu qaba jechuudha nyaata akka gaariitti yoo argate malee ka'ee by any means akkamitti akka inni guddatu akkamitti akka inni ilaalaa jirru egaa anin beeku masfartii biyya lafaa ulaagalee biyya lafaa guutuu jedhanii namooti baay'eeni kiristiyaanota garuu biyya lafaa kana obbolo hiriyoota isaanii biratti lafa hojii isaanii sana biratti akka nama kiristiyaana hin taane aktii gochuuf jecha jireenya isaanii waan afurraa fageessanii anorexia lubbuu isaaniitti xabateera jechuudha. Nanni keenya kuni yeroo isa barbaachisuutiif waan isa barbaachisu yeroo isa barbaachisuu fi waan isa barbaachisu hin argatu taanaan yookiin immoo waan isa barbaachisu tokko yeroo isaatti hin argatu taanaan huqqataa adeema. Akkuma warra midhaan dhabanii beelaan rakkatan biyya keenya keessa machis fakkina kana baay'ee beenna midhaan dhabanii beelaan rakkatan qaamni isaanii maal akka inni fakkaatu argitaniitu. They cannot even stand on their feet. Miila isaatiin illee ol ka'anii jaajjuu hin danda'an. Maaliif mogolee laafeera ka maal dhabiisaan nyaata dhabiisaan jechuudha. Amma isa biddeeni maaninni materiyaali biddeen ta'e kana dhaabeetu ilaallee gaddina malee waldaa keenya keessa qaama hafuuraa kana keessa beelli kan dha'ee mogoleen laafee ijaajjuu kan hin dandeenye meeqa miliyoonatu jira. Bugaan isinitti hima miliyoonatu.
Baaliif warri biyya lafaa kanarraallee biddeena dhuguma iyyuu dhabaniiti kan beelatti ta'e. Waaqayyo gooftaan immoo balaa kanarraa kaasa nana mana. Warri keenya warri qaama hafuuraa keessa jirru biyya hafuuraa keessa jirru kun immoo haala hafuuraa keessa jirru kun immoo nyaati utuu jiruutu dinna enereksiyaan ko nyaati dhabamee miti dhukkubee enereksiyaa sun. Nyaati utuu jiruutu nyaatan jarri kun. Maaliif namoota alaa isaan ilaalanitti bareedanii mul'achuu jedhanii dhukkubarra of buusu. Mana hakiimitti dabarsu yeroo isaanii baay'ee hin dhukkubsatu. Maaliif waan baalaansii ta'e jireenyi isaanii qaamni isaanii argataa hin jiru waan ta'eef. Enereksiyaan waldaa kiristaanaa keessaa bahee deemuutu irra jira obboloota koo Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Inna rakkina kanarraan kan ka'e rakkina nyaata dhabiisarraan kan ka'e hafuuratti dhukkubsatoota urraan kan ka'e guddachuu dadhabuurraan kan ka'e huuqqatoota urraan kan ka'e namni ol hin deebiin namni ol isan deebisin jira namni garaan hin kaasin jira namni kwaashorkooriin hin qabatin jira kwaashorkoor kuba jedhamu beektu warri ogummaa fayyaa qabdani kwaashorkoor nyaata dhabiisarraa kan dhufudha dhandha kan afuufeetu isa ajjeesuudhaan nyaata dhabiisarraan kan ka'e kwaashorkooriin itti dhufa baalaansii kan ta'e walqixaa nyaata argachuurraan kan ka'e argachuu dhabuurraan kan ka'e. Kuni akka kanattiin health spiritual health keenya rukutee spiritual well being keenya rukutee akka kanattiin maaliif rakkanna Waaqayyo nyaata qopheesseera dubbiin isaa qophaa'eera obboloota koo yeroo barnootaa qabaanna yeroo discipleship qabaanna yerootti wangeela gadi fageenyaan wangeelli waan inni jedhu barannu qabaanna gruupii akkasii uummanna amma eega dheengaddaatiin anaasaa gruupii tokko foormii goona yerootti sagalee Waaqayyo barannu yerootti dhugaan isinitti himaa deeply walii wajjin barannu ana duwwaa miti namooti baay'een irratti bobba'ani resource nu kenneera Waaqayyo resource irraa baran waan material nu eebbiseera biyyi nu keessa jedhu kun biyya eebbifameera biyya Ameerikaa kana biyya intinaasee namooti na wanta fuura baay'ee hojjetama biyya kana keessatti yeroo kana namooti dammaqanii ishoo jedhanitti abeet yoo miree kun jedhiti duuluu qabu cal jedhan as if nothing had happened we just live the normal life we're there just live there as if nothing had happened in our life. We are just acting like everything is fine when it is not fine. Fine itun ta'in gaarii itun ta'in akka takkaa wanti tokko nurra ga'ee hin beekiniittutu biyyi nagaadhaan ni jiraanna biyyi garuu nagaa miti waan isin dhibbu. Waldaan kiristaanaa huqqattee eenyuuf eenyuun qabu hundumti keenya huqqannee jirra nyaata argachuu dhabuurraan kan ka'e. Yeroo darbe waan tokko isinitti himeera biyya raajiin tokko dhufe yeroo nu sangoo biyya Ameerikaa kana keessa lafinni itti naffeeramin hin jiru maaliif dhaqee dhaabate akkan isaanii raajuu barbaadu raajii dubbatamu jireenya hojjetamee dhaabate raajii barbaada malee jireenya inni sila awwaara keessa jiru raajii miti kan isa kaasu dubbii Waaqayyootu isa kaasa jireenya isa iddoon jirree miti raajiin kan isa barbaachisu raajiin kan isa barbaachisu isa sagalee Waaqayyoo baratee dubbatee akeeka tokko keessa galee waamicha tokko keessa galee mul'atu tokko keessa galee nama jirutu directionii barbaada ila directionii barbaada directioniidhaatu Waaqayyo immoo waan isaaf hin hubatamne raajummaadhaan itti dubbata malee jireenya iddoon jirre raajiidhaan iddoon jiraachifnu jireenya siluma achi ijaan mul'anne raajiidhaan harkifne akka anteenaadhaa ol baasuu hin dandeenyu anteenaa harkisee kan nu baasu dubbii sagalee Waaqayyo nyaata kanatu it brings us back to existence keenya kan mirkaneessu dubbii wangeelaati dubbii sagalee Waaqayyooti Phexros faani Yesuus akka jedheen is namoota baay'ee biraa deebi'ee gufate eega biraa deebi'anii 12 bira waan biratti hafnaanitu isinis deemuu barbaadu taanan karaarra bu'aa jedheen isa booddee Phexrosi hin deemnu jedhen sababni isaa immoo jedhen dhaggeeffadha sagalee jireenya bara baraatiif ta'utu si keessa jira dubbii jireenya bara baraa qabda fawsii qabda raajii qabda haadha manaa naa kennu dandeessa abbaa manaa naa kennu dandeessa maal hin daraddarre the only thing he mentioned there wanti nachiti mentionii godhe you have the word of life that gives life word qabdaati gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis gaafa abbaa isaa galateeffatu wangeela Maatiyos boqonnaa 17 wangeela Yohaannis boqonnaa 17 gaafa dubbistanii maal jedha isaan fidee dhufe dubbii kees isaaniif kenneera isaanis immoo fudhataniiru yaa abbaa innan dhufeef xumurameera jedhe dubbii fidee Kiristoos waan meeqa fidee numnenni shekkaa mukaa meeqa guuree numne gooftaan gaafa olii dhufu dubbii isaa fidee dhufe dubbii isaati anatti kennite
isaan fidee dhufe anis isaanitti kenneera isaanis immoo fudhataniiru. Abeet hin raate dubbiin an bakka kana booddee gara sanaa qophaa'etti darbuun barbaada jedhe. Wangeelaa Yohaannis boqonnaa 17 dubbisaa obboloo tokko waan guddaa jira achi keessa. Argitanii maal jedhe Museen illee gaafa dubbatu kakuu dubbatu Waaqayyo Waaqni keessanii isin gidduudha obboloota keessan keessa raajii akka kooti tokko isiniif kaasa. Innis immoo dubbii Waaqayyoo fidee gara keessan dhufa. Afaan isaa keessa dubbii koo nan kaa'a jedhe Waaqayyo. Ilaa dhaggeeffadhaa. Afaan nama sanaa keessa dubbii koo nan kaa'a jedhe. Kan raajiin kun eenyuun raate? Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos raate. Amma gaa namichi tokko moo badha namicha na onsa jala dhukkubsate tokko maal jedha? Dhufeetu dubbii kee dubbat naa'uun koo sin fayyaa jedhe. Nan dhufa mana kee dhufee ni fayyisaa namicha keessatti si jala dhukkubsate kanaa jedheen Yesuus. Maaltu si joorse? Ilaa argitanii? Maaltu si joorse? An kanin barbaadu dubbicha ergi manni koo hin fayya, qeen koo hin fayya, naa'uun koo hin fayya, mucaan koo hin fayyiti. Dubbii kee ergi. Raajii kee miti qaalaa utaa minaan isa waliin jennu kana miti. No. The word. Agarsanii the word of God. It carries life. It carries healing. Kuni life baata. Kuni fayyina baata. Kuni waanallee baata. When you know the word, you'll be free from everything that oppresses your life. Jireenya keenya waan oppressii godhuntu hundumaatti gaafa sagalee kana barru obbolee tokko itti bilisa baana. Maqaan Gooftaa barabaraan kan eebbifame haa ta'u. Nyaata dhabiisarraan kan ka'e huqqannee maaduuna. Utuu nyaati jiru bara kana keessa. Facebook gubbaa dhaqaa dheeraaman. YouTube gubbaa dhaqaa nama duuka bootota kumaatama dhibba meeqa kan qaban eenyufaadha? Warra dhugaan isinitti jajjabinaan isinitti maan warra minaan nama nyaachisuu danda'u natti hin fakkaatan. Dhaggeeffadheera baay'ee isaanii. They don't have any element in there. Motivationally namuma hay bakka fuula kee dura amaaniidha bakka karaan kee banameera deemi bakka Waaqayyo si dura baheera sokkisiin jedheera. Eessa yoo dhaqaan jiru achuma jirra garuuni. Nu maaltu nu gammachiisa sokkisiin jedheera sayyidu sana dhaga'uudhu bakka eessa yoo mondeemna achuma ammoo waggaadhuus achuma jirraam raajicha achumatti dhufee nu argaa ammas deemisiin jedheera Gooftaan machaa achuma jirraam waggaa sadaffaa gaafa dhufu how long are we be ignorant of bulut ifa mana godhaate ammoo miti wal dhaalota taanii hafnanui. Turn your face back to the word of God. Turn your life back to the word of God. Dubbii Waaqayyo nyaachuutti. Lafeesa qorquutti. Foonsaa sana nyaachuutti. Darbutu nurra jira. Yeroo sana jireenyi keenya kun lafa nuyi barbaannetti kan inni guddatee bira ga'uu danda'u isa. Kan raajooti meeqa walgaanii biraan nu ga'uu hin dandeenye mana keenya teenye dubbii dubbifanne waldaa keenya keessatti gadi fageenyaan barnoota kennamu, discipleship kennamu, barnoota duuka butootaa kennamu, barnoota leenjii tajaajiltootaa kennamuun jireenyi keenya fagoo prosperity godha dhugaan isinitti himaa. Fagoo over 30 years hojii Waaqayyo hojjetaa jiran ammarraati. Gaafa na gargaaru Waaqayyoon isiniin jedhe dhugaan isin kun of jajjabeeti dhugaan isinitti hima. Gaafa na gargaaru namoota hunenya namoota sirriitti na qabe gaafan Gooftaa bira. Hangaafan biyya lafaa keessa dhabe nama salphaan ture. Namoota qoosaan beeknetti na qabe bakka. Jarri kuni akkan sagalee Waaqayyo duukaa maraadhu godhan lafa na kaa'an bakka. Hin beekuun biyya lafaa keessa gaanu waan macaafa qulqulluun jedhu beeku. Gaafa achitti ka'anii ana afaan koo baneen dhaggeeffadha wayyu utuma gargar ba'uu baanneen jedha. Kana booddee maal na godha boleessini na guddisu sun maal godha? Dubbiin ammasitti beekuni lafa akkasii irratti argama. Kenname iskiriiptoo harkaa fudhate bixxaasha waraqata tikeetii atoobisii baaratti barreesse kana lafa akkasitti argama. Dhaqiitti dubbisi. Si dhiba gaafa dubbistu immoo kana caalaa si hubatama. Yoomin mana gaan jedha gaan sardama fiigaa dhaqe mana geenyaan macaafa koo banadheen gaditti ta'a gaafan dubbisu nan dubbisa. Akkan dubbisu nan godhe Booris yeroo wal agarru aseenicha natti hima. Seenaa asirra jiru kun natti hima. Amma immoo dhaqilaa iddoo akkasiitti dubbise. Gaafa dhaqee dubbisu aadi. Amma rasa muka keessaatu hin badin hafee bakka beektu sin kun.
hatolus halbadusi church planteri ta'in tajaajilan barakana hunduma namni damozana kaffalu hinjiru isinittanima namni aizo waaqayyo si wajjin jira naan jedhu bilbileele tokko hinjiru ammarra namni tokko gooftaan si wajjin jira yanama waaqayyo hojii kanatti jabaadhu waldaa kana guddisuutti jabaadhu waaqayyo hinjiru isinin jedhe hinjiru am I expecting that no Nugara sinittima waaqayyo na ergeera waan jedhe amma guyyaa lubbuun ko baawattiin hojjedha an church tokkottis maxxanee church tokko keessas galee nagargaaranii groupiin kurfaa'ee nagargaaree aizoon wasi wajjin hinjirra jedheeti no baran Pennsylvania dhaabee biyya kanatti Virginiaatti galuu dhufullee namni meeqa hin maraate fisaanii jireenya attamii keessaa ba'ee maalan taa'ee Virginia deema Ay. Ini minadain hiwat nuro aidalam. Kan nagaggeessu ana jireenya utuun ta'ini waamecha. I face everything for the sake of God. Dhugaan isinittima. You please obboloota ko har amarra kan na qocca'u maanni hamarra kan garaa ko nagumu maanni akka beekut narra jirutti dubbii waaqayyo utuun beeki nafu kooti. Hamma nyaachuun narra jiru utuun nyaati nafu kooti. Begize qalladku begize tacawatku iyalku aznallo dhugaan isinittima yeroo kootan qoose yeroo kootan tabadhe utuni sirriitti nyaadhiriirriiti ay mastering godhinini hafeedhen gadda hammaarraati hamma har'aatti na qoccaa I wish I could be able to do that in my earliest age amma seeron san dabarre waaqayyo na gargaara dheena namana we have a lot to do one by one when something very important is missing from our life. Missing good here one important thing. Something very crucial is missing from our life. We are so much busy committed sanatti committee nu keessa jirrenjiru waan lafi nuti nargamne lafa sirbaatiin abamnu lafa gellootiin abamnu lafa maaliitiin abamnu lafa bishaan keessaan abamnu lafa eessaan abamnu lafa manu dhabani maal keessaan nu dhabani nuti tabateen dhugumaan isinittima No, if you are a man of God, behave that way. Behave yourself. Dhugumaan isinittima Nam waaqayyootiin yoo jette go read the word. Grupi uma nama afrshan taati grupi uma sagale waaqayyo discussii goda hamma irribisin rabbadutti discussii goda hasa mariyadha commentariin guutee bayra bituu dandeessu you know soft copying guutee hard copying guutee commentariin by study bible materialin akka cabbii lafa baay'ateer go dig the word raasii neetin ndamtaagany ofii keessatti akka fargituun argita Esa akkaniti lafa hojii keessa nartille akkama makkanni ol si kaasu argita because dubbii waaqayyo gaafa si keessa galu ogeessa si godha waan ta'eef ogeessa si godha waan ta'eef kanumaan isinii dhaama obboloota ko kanumaan dhaama namoota you spend time with his word you spend time with God and you will see what happens in your life it is miraculous jedheni taasaan dhugaa spend time with God spend time with his word that's it waaqayyo nduma keenya nu agargaaru gooftaan nduma keenya nu agargaaru obboloota ko dhugaa nyaata dhaabne isa akka ga'uudhaaf adeemnu ani hin beeku obboleessa keessan hangafaati baay'ee keessaniif jedheera dhaggeeffadha homaa tokko amma nama taa'ee ilaalaa yeroo maqaadhaan beekuu dhiisuu nan danda'a homaa tokko walirraa qabaanneetu hin ta'in hinaaffaadha kana hundumaa nu haasofsiisu waaqayyo seenaa keenya geeddaruu qaba waaqayyo seenaa keenya geeddaruu qaba eeyyee maqaan gooftaa barabaraan kan eebbifamee haa ta'u ergaa Phexros har'agaa guddina afuuraa keenyaa fi barbaachisaa isa ta'e waa'ee nyaata afuuraanii haasa'u barbaada Phexros isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 2 dubbisa dhaqee boqonnaa 2 lakkoofsa 2 Phexros ergaa Phexros isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 2 akka kana jedhee dubbata akka mucoolii reefuu dhalatanii dhageessanii akka mucoolii reefuu dhalatanii aannan barbaadanitti isinis fayyinaaf ittiin guddachuudhaaf yeroo hundumaa dubbii hafuuraa isa haxxummaan keessa hin jirre akka dhaannanii dharra'a deebisee dubbisa dhaggeeffadha waan deebisee dubbisuuf mikinaata isaa qaba
akka mucoolii reefu dhalatanii achi jalqabamee wanta fe'aafuudha akka mucoolii reefu dhalatanii aannan barbaadanitti akka mucoolii reefu dhalatanii aannan barbaadanitti isin fayyinaaf dhageessanii ittiin guddachuudhaaf largitanii fayyinaaf ittiin guddachuudhaaf waa'ee guddinaa miti dunia saaru fayyinaaf ittiin guddachuudhaaf yeroo hundumaa dubbii afuura the logos and the rhema isa kana dubbii afuura isa haxxummaan keessa hin jiru tankool yereen labbatin jira afaan maalfaarra dubbii afuura isa haxxummaan keessa hin jirre akka aannanii sana dharraa'e maaliif lammatara deebi'ee dubbise dharraa'aa jechuudha wanti namni dharraa'u waan jaallatu tokko midire waan nan dhanqabne hin dharraatu waan hin barbaane waan teestiin isaa isinitti hin tolle hin dharraatu yeroo waaqayyoo sun dubbii waaqayyo dubbifattani yeroo mongeela dubbifattani dharra'uudhaan with passion haa ta'uutu irra raa'edhe dharra'uu guddaadhaan fedhii guddaadhaan eeguu guddaadhaan hawwii guddaan yeqaaluun wata tamanyoodha afaan amaariffaarra hawwaa dharraa'edha afaan amaariffaarra desire jedha ingiliffisa desire ጎዳ desire ችን very important ለህይወት የሚያስፈልግ ማለት ነው የሚያስፈልግ ዋና በርባቺ ሰዎች አከ ከነቲ ዳራቲ ዱቢ አፉራ ኢሳሐጡማን ከሰንጅሬ አካ ሰነቲ አካ አነኒ ሰነቲ ዳራአይ ኢቲ ማልጎቹራ ኢቲን ጉዳቹራ akka ijoollee reef dhalatanii ijoollee reef dhalatte aannan jalqabdi dharra'u guddaadhaan aannan hooti maaliif steeppii sattaanoti darbuudhaan dura aannan dhuddi mucaan koo waan amma dhiyoo kana aannan kaleessa moo yoom jalqabdi aannan maaninni formulaa sedhaniin dabarsite jechuudha umurii iseetu ijoollee aannanicha garaachisee piroosesiin godhadhameetu formulaan itti kennama amma formulaan dhaabame aannan itti galte aanani wajjinim aanani meejeriidha nyaata see keessatti additionally dhanni kaan booddee aanani chadhaaba nyaata safooyyee qabutti darbaa deemte maaliif grows jira waan ta'eef growing kan inni dhufu when we eat appropriately sini galee appropriately yeroo diet goonu appropriately yeroo nyaannu growing keenya saffisaa ta'a akkuma yeroo darbe siniin jedhe facilitated ta'a guddinni keenya Phexros gaa amantoota itti waama dharra'uu guddaadhaan hawwii guddaadhaan dheebuu guddaadhaan dubbii afuuraa kana isaa ka'aannanii kana dharra'aati barbaadaadha nyaadhaa why you waste your time go look for the word jedha aki barbaadi nyaannu read your bible haadha manaa kee wajjin diskasii godhi ijoollee kee wajjin diskasii godhi akiti bolota waldaa wajjin bible study group kee wajjin gadi fageenyaan why corona hasa yero bible study gesanin gubina why biya why politica hasa why bible study time against and don't waste your time talk about the word of God talk about Jesus maqaan gooftaa barabaraan kan eebbifame ta'u yeroo jaalala guddaadhaan akka barbaachisaa ta'e dhunnu yeroo jaalala guddaadhaan akka barbaachisaa ta'e nyaannu dhanni keenya kun itti deebiitti kennutti ka'a bakka hafuurri keenya kun kan excited ta'u ta'a yeroo hundumaa mudukkiin nutti dhaga'amu kun yeroo hundumaa afuurati dadhabbiin nutti dhaga'amu kun yeroo hundumaa afuurati abdii kutannaan nutti dhaga'amu kun of jibbuun nutti dhaga'amu kun maaliif nyaatatti dhibeen garaa duwwaa jira hafuurri keenya tabba ba'uu hin danda'u andur tajaajila baadiyyaa keessa nama deemudha yeroo baay'ee deema tajaajila keessa yeroo tokko mishinerii ta'eetani shumatee biyya koomootti koomoon takka wangeela dhaga'anii hin beekan mishinerii ta'een biyya sana dhaqee wangeelatti lallabadheen ka'e nandemi tudem karaatti nambeele guyyaa lama guutuu deemna waan ta'eef disease jedhamu tabba tokko gaara tokko baana disease diddega jechuudha nama disease gaarii jechuudha disease sana baaneen baana hin baatu mogoleen ilaka kana na godhate bakka maaliif nyaatatiin turre nan dhiibne pelee akka malee arran seenaa ku waggaa 20 meeqa dura nan bakka nyaatatu dhabame inna yeroo tokko sinitti meeraatu baadiyyaa keessa deemnu beelli nuti xabate gaara walal baanee gadi buunee maal jennee afaan keenya kanatti tu waan buusin beelli nuti xabate la miilli nu hollate akka kana nan keenya taqalana hollachuutti ka'e akka kana maafurri keenya gaafa nyaata dhabu
jara tokkoon maalo andaabboosaa manatti tolchan kana badaan jaalladhuun ture maalo buna nu danfisaa jedhee gurbaan nu wajjin deemu gutti goree gaafa gaafatu nooraa jedhan daabboosa manatti tolchamu kana muranii nu dura naqan abeet hin jaalladhuun eessa jirare gaafa sanarraan galche malee. Beela adu'aan ko gaditi ta'an daabboo muraa afur muumeeqa nyaadhe dhugaan isinitti muraasa biyya keenya san mana gagga'u buna an shaboodhaan dhugee hin beeku shinii torban dhugee torba dhugaadha shinii torba shaboodhaan because I was hungry you know isa booddee karichi baqa dhiisaa baqa akka makiinaadha deemutti hin ka'e jechuudha nyaata dhabiisii afuura keenya tabba ba'uu akka hin dandeenye isa godhe tabba jireenya afuuraa hin ba'uu lafarra danda'ee hin fiiguu maaliifi beellitti xabateera lubbuu keenyatti beela kanammoo kan nuyi sirreessuu dandeenyu nyaachuudhaafi eegaa aannaniin jalqabaati guddachuudhaaf aannaniin jalqabaati jireenya keessan steeppii sa'aanutti dabarsaa jedhe Petros Phaawulos immoo asitti nu eegee Qorontos isa duraa boqonnaa 3 irratti waan tokko moo nutti dubbatan boqonnaa 3 Qorontos isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 1-2 irratti akka kana jedha ani obboloota ko akka warra yaada foonii duukaa bu'anii Kiristoositti moxobbe akka mucoolii ta'aniittan isinitti dubbadha malee Qorontos amma kana tirmisi raajiin dubbatamu waldaa Qorontos keessatti raajonni kaan gudi wal raajiin dubbatamu kennaan hafuura akka biddaa bobo itti fufee moo kennaan hafuura barreessaa fi maaliif waldaa isaanii keessa baay'ee charismatic movement in spiritual Pentecostiin kun baay'ee socho'a waan ta'eef ani obboloota ko akka warra yaada foonii duukaa bu'anii Kiristoositti moxobbe akka mucoolii ta'anittan isinitti dubbadha malee akka warra yaada hafuura duukaa bu'anitti isinitti dubbachuu hin dandeenye akka namoota afuuraatti guddatanitti isinitti dubbachuu hin dandeenye erga jedhee booddee ani aannan akka dhugdaniif isiniif kenneera agaaga ani aannan akka dhugdaniif isiniif kenneera isin nyaata jabaadhaaf hin geenye turtani nyaata jabaadhaaf hin geenye turtan waan ta'eef aannan akka dhugdan isiniif kenneera haa ta'u iyyuu malee haa ta'u hin geenye turtani erga jedhee ammumayyuu hin gahin jirtu kanaan dura yeroo sana waan nyaata fooyyee qabu bira sababa isin hin geenyeefi aannan akka dhugdan isiniif kenne harrayyuu hin gahin jirtu maanni kuni jedhee gaafata guddinni cheenjiin dhabame geeddaramni dhabame akkuma sanatti jirtu harrayyuu hin gahin jirtu jedhee dubbata amma kan ani aannan akka dhugdaniif isiniif kenneera isin nyaata jabaadhaaf hin geenye turtan ammumayyuu hin gahin jirtu jedhe isinoo ammayyuu akka warra yaada foonii duukaa bu'anitti hinaaffaaniif wal qoccolloon erga isin gidduu jiraate isin warra yaada foonii duukaa buutan mitiire akka yaada namaatti jiraattu mitiire isin keessaa inni tokko an kan Phaawulosi jedhe inni kaan immoo an kan Apiloosi yommuu jedhu warra akka yaada namaatti hojjetan ta'uu keessan mitiire warra akka yaada namaatti hojjetan ta'uu keessan mitiire jedhe dubbata maaliif nyaata wal dhaaltanii aannanuma dhudduroo hundumaa xuxxoodhuma hootu waan harka nyaata cimaa tokko nama gafuudhe hangodhe nyaatee bulleessu ta'uu dadhabdanii namni hamma naga'u immoo aannaniin hin jiraatu kaa nyaata sirriitti argachuu qaba malee mitiiree firoo tokko akka kana kaa dubbichi foon jechuun dhaggeeffatanii sagalee waaqayyoo tokko hubannaa sagalee waaqayyoo keessaa argametti maayii baane waan goonuuf waan murteessinutti itti maayii ba'uudha foon nyaachuu jechuun isa kana hubannaa sagalee waaqayyoo dubbisuu keessaa arganne tokko hubannaa sagalee waaqayyoo barachuu keessaa arganne tokko understandingii possessii goone tokko of keessa keenya kaa'anne tokko isatti maayii baane hubannaa sagalee waaqayyoo kanaatti maayii baane waan goonuuf waan murteessinu tokkotti itti maayii ba'uudha ilaalcha afuuraa qabaachuudha waaqayyo gooftaan hunduma keenya nu gargaaru
amma kana keessa yoo lixee fagoo deeme sa'aatiin keenya nun ga'u sa'aatiin keenya fagoo deemne irraa ammayyuu. Kanaaf garuu dubbii kana bulcheenii dafinootti deebi'a. Bultuqoo yookiin immoo beeksisan dhumarratti isinitti maal beeksisuu sana keessatti ni ibsa. Mi'a sumarratti yoon dhaabe wayya fakkaata. Dhimma kana lafa dheeraa jira ammayyuu waan ta'eefi waa'ee fooniif waa'ee aannanii kana kan hin dubbachuu barbaadu. Akka sagalee Waaqayyoo foon jedha aannan jedha nyaata keenya kana iddoo lamatti qoodee lafa kaa'e. Iddoo lamatti inni qoode aannan isa jedhamu akka fasaashiitiin dhiyaatuu fi solid foodiin jira. Liquidiidhaaf solididha. Liquidii nyaachaa jiraachuun barbaachisaa miti. Liquidiin it cannot be main dish. Liquidiin main dish ta'uu hin danda'u. It should be solid food. Foon solididha. Aannan liquididha. Jara kana lachan gargar baasee barreesseera akka sagalee Waaqayyootti lafa kaa'eera waan ta'eef jara kana amma yoon itti ka'e sa'aatiin keenya fagoo deema. Yeroo dhufuun itti deebi'ee dubbadha. Waaqayyo garuu gooftaan isin eebbisu firoota koo warri sheerii gootanis warri teessanii dhaggeeffataa jirtanis yeroo keessan kennitanii warri ammayyuu hordofaartanii gooftaan baay'ee isin eebbisu Waaqayyoon baay'een galateeffadha. Yeroo qabaanneef maqaan gooftaa bara baraan eebbifamu Waaqayyo immoo warra nyaata sirriitti nyaatanii guddina afuuraa isaanii irratti hojjetan nu haa godhu. Kanuma hunduma keenyaaf hawwa ofii kootiifis isiniifis maqaan gooftaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Akkuma yeroo darbe isinii wajjin haasa'aa ture yeroon itti sagantaan kun darbu jijjiiramuu qaba leetiidha waan ta'eef ni jedhu baay'ee riflektii goonee irraa naafis isiniifis yeroo gaariini. Inni tokko guyyaa borii guyyaa sanbata duraarra Saturday irra goona inni jirra. Kan nuyi irratti iddoo lamatti qoodamne maayinni warri kaanii ganama haa ta'u warri kaan immoo sa'a booddee haa ta'u jedhu. I am inclined to sa'aatii booddee sanatti inclined ta'aa jira because yoo sa'aatii booddee goone warra west coastiifis in ta'a hunduma keenyaaf ta'a warra biyyaatiifis in ta'a warra as jirruufis in ta'a warra Awurooppaa jiraniifis immoo hin ta'a yaada waan ta'eefi. Borii yaaliin godha sa'aatii booddee al tokko sa'aatii mata irratti laayivii dhufeeni hammam akka namooti wanta kanarratti argaman nan ilaala faarfannaas nan dhiyeessa yoo tarii namootis immoo sirriidhumatti hin galu ta'e barnoota isaa qabxii nama jalqabe kanas ittiin badduu baasa bor sa'aatii booddee wal argine gara sa'aatii 3 irratti yoo asii wal argine Kaalifoorniyaa fa'i sa'aatii 12 ta'a guyyaa they can be available biyyatti immoo galgala sa'aatii 4 ta'a baay'ees namni galgala rafu sa'aatii san rafu yaadu Awurooppaa keessas akkuma kan hunduma keenyaa fi wal qixaanuuf ta'a waan ta'eef sa'aatii 3 gubbaarratti bor mukkaraadhaaf yaalii gochuudhaaf trialiidhaaf dhufee lixeen al tokko walitti haasofnaan hundumti keessan akka sagantaa kenna qabattanii adaraasiniin jedha wanta kana bakka hin geenye iddoo tokko geenye lafa nuti dhaabnu jira bolo tokko waan bara baraa miti waan ta'eef amma lafa geenye dhaabnutti kana keessa namoota ba'an amma arginutti kana keessa namoota encouraged ta'anii step up godhan amma argannutti akkuma yeroo darbe isiniin jedhe immoo minaalbaata torban lamaan dhufu keessatti recruitii gochuun hin jalqabaa namoota peejii keenya sana TBWAO jedhu sanarratti joinii gootanii namooti barnoota kanas itti fuftanii barachuu barbaaddanii waan hin qopheessu qabaa achirratti yaada kennitu isa booddee barumsa keenya sana jalqabna jechuudha. Inni immoo kan biraadha. Yeroo barumsa sana jalqabnu maaltu ta'a barumsa isa kana torbanitti guyyaa lamaan goonu guyyaa tokkitti dhuma goona jechuudha. Because inni sun qobaatti yeroo keenya fudhata waan ta'eefi isa kana torbanitti wal arginee encourage wal goona isa sana immoo torbanitti guyyaa tokko akkuma kana baranna jechuudha. Anyways yeroo achi geenyu mari'anna isa. Amma garuu waa'een yeroo isa borii kana hundumti keessan awweerii taatanii please gara sa'aatii 3 irratti expect akkasiin gootanii isin gaafadha ilaalleetu garanni cawutti geessina. Ammas yoo ta'e inboxis naa godha commentii irratti tsaafaa yeroo akkasii yoo ta'e gaariidha yeroon akkasii xinnoo see mikniyaata isaa wajjinnaa keessanii jecha keessan nan dhaggeeffadha maaliif an mijeessuu danda'a yeroo koo jechuudha. Gooftaan isin eebbisu. Waaqayyoon baay'isnee galateeffannaa nuyi waldaan keenya waldaan Fullness of Christ gaafa Juunii 28 regular service keenya akkuma restrictionii amma state of Virginia baasanitti social distancing enne face mask keenya keenne sanitizeries provide goonitu service keenya sa'aatii 10 ganamatti gaafa sana jalqabna Waaqayyoon nu kadhadhaa
warri immoo dhuftanii hirmaachuu barbaadan yoo jiraattanii bilbilaan yookiin teekstii ergaa haala akka mijeessinuuf jechuudha. Nama 50% capacity duwwaadha manicha keessatti kan wal ga'u namni akka namni overflow goonee fi yoo sign up gochuudhaan goonanne yaadne irra ga'a. Anyways kana fakkaata. Waaqayyo gooftaan isin eebbisu mikiniyaatan ittiin hojii kana hojjedhu taatanii ittuu namooti na dhaggeeffatan utuu hin jiraanne maalan godhatti dhiiseen deema. Sababa na dhaggeeffataniif immoo Waaqayyo isin eebbisu ana tun ta'in Waaqayyoon dhaggeeffatanii dubbii Waaqayyooti kan hin barsiisan. Gooftaan isin eebbisu. Thank you very much. Hallelujah. Gooftaa keenya guddaa si galateeffannaa. Galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u. Waan nu dhageesseef, waan nu wajjin turteef, dubbii kee afaan keessaa qattee waan nu barsiifteef. Yaa Waaqayyo gooftaa opiniionii mataa keenyaa utuu hin ta'in yaadi kee keessa keenya akka iddoo argatu maqaa gooftaa Yesuus sin kadhadha. Nu gargaarteettaa ulfaadhu. Galanni siif haa ta'u. Obboloonni koo galgala kana irriba isaanii sacrifice godhanii ta'anii dubbii kee barachuudhaaf yaa Waaqayyo fuula kee dura jiran hundumtu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin eebba si biraa ta'een kan gonfaman ta'anii isaan gargaarii ana garbicha keessa na gargaarii walii wajjiniin deemnee waan tokko bira ga'uu akka dandeenyu akkasumaan utuu hin ta'in deemsi keenya kun way bira ga'uu akka dandeenyu nu gargaari. Hafuurri kee nu haa gargaaru. Karaa adda addaa gaaffii adda addaa kan qaban sararaa kanarra kan jiran kan dhagaan kana booddees yeroo poosti ta'e booddee kan dhagaan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin radi'eetii gargaarsa si biraa ta'e akka isaan argatan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin yaa Waaqayyo jireenya isaanii keessa intervenii akka gootu maqaa Yesuus Kiristoosin haala isaanii qobaa isaanii akka isaan ittiin hin qabne ati iddoo isaanii buutee ittiin qabuufiin haala isaanii mijeessuufiin jaalala kee haa ta'u. Waan nu dhageesseef ulfaadhu galatoomi. Halkan kana nagaatti nu bulchii warra bari'eef immoo nagaatti isaan oolchi. Ulfaadhu galanni siif haa ta'u maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin. Ameen. Hallelujah. Gooftaan koo isin eebbisu. Asuma irratti irraa dhagaa nagaatti bula.